malee warri wadna fannoo wajjin jiran keessummoonni wadna fannoo warrafanii isaanillee bifudhaatiin galanii dubbii wayii yaada tokko irratti nu laatu. Ittaansee faamiin gara fuulduraa fi maal hojjechuu akka qabu karoora isaa akka maal ta'e kilinika kana gara kamitti akka deemullee xiqqoo irratti dubbii nu godha. Akkasumas immoo warri paartnerii keenya wajjin ni jiranii wanta gaa kan jedhaman jiranii asii Dr. Kaffala wajjin jira. Innillee yaada ta'e xiqqoo irratti nu kenne yaada olii galaa akka walgahii kanarratti dubbanneeti yaada olii kennine booda gara inauguration yookaan immoo gara eebisiitti tannee riibanii kunne sanaanii gargar baanaa jedha. Haa ta'u garuu har'a wanni asitti walitti dhufnee hedduu gammachiisaa qabannee jechuudha. Namni tokko chaalenjii bu'aa bahii garaagaraa dabree gaafa galma barbaadu bira ga'u akka walitti dhufee gattaa'ee maalii wanti hojjetamaa ture fuula duratti maaltu barbaachisaa akka itti hafeenyuu maalillee ibsan walirraa fudhachuun waan guddoo deemee sagantaa xiqqoo sana qopheessinee akka sagantaa xiqqoo sun ta'e har'a akka faamii fi ijoollee piraayivii faarmaasii bantee dhufaan ziqqii gurguddoo irratti isaaniif carraa guddaadha jechuudha. Carraan kun haala yaadamneen gaafa rabbi nama gargaaru carraa haala dhufee jiru baay'ee dubbachuudhaaf. Bara kana Boorana irratti boor faarmaasii fi kilinika adda addaa biroodhaaf sagantaa qabatee ture. Sagantaa sanii immoo warra hedduutu jiru Harargeetti illee osoo expand goone jechuudha. Bara kana meettaa irratti private faarmaasii lamaa fi federal irratti akkuma lama kilinika tokko deeggaruudhaaf sagantaa keessa qabannee bara kana socho'aa turre. Haalan baratamiin reebsaa irratti haala baratamiin dalagaa turre garuu ishee irratti immoo sagantaa ishee kan deeggaran kanarratti hojjennee beekamudha. Haa ta'u garuu dadaroo suma agriimentii keessallee galiin meettaadha wajjin Oromiyaa irra maxxantaa'e garuu asitti expand goone kilinika tokkoo fi faarmaasii lama akka deeggaramu fi ijoolleen tun akka hojii keessa galtu godhamee jira. Kana immoo hojii gammachiisaa oduu guddaa deemu akka dhaabbata keenyaaf. Directly kan akka beneficiarytti kaawwatu. Fuula duratti immoo nama tokko deeggarree isin namoota kumaatamaa namoota dhibbaatamaa sarviisii akka kan gama keenyaan godhudha jechuudha. Kun immoo market system development ijaa sistema deeggaruu. Sistema yeroo deeggaruu immoo sistema mootummaa kanatti cinatti privatization gaafa idaa deemnu sarviisiin idaa deeme jechuudha. Kanaafuu kana galmaan geessan ijoollee har'a sagantaa carraa kan argattanii sagantaa kanaan deeggaramtanii fuula duratti hojii kan uummata biraan geessanii kanaafuu kana qabatanii akka carraatti uummata aanaa dadar uummata aanaa meettaa bal'aa bira akka geessan maqaa dhaabbataatii fi doonaraatiin kabajaan isin gaafadhe jechuudha. Galatoomna. Tajaajila kennuufi barbaannu akka duriitti yoo ta'e korsa yookaan immoo amma private veterinary clinic kana finnee sappoortii goonee gara hojiitti seensisuurraa uummata bira deemnee korsa si'a tokko wayiin kennuufi dandeenya. Horii isaanii si'a tokko waraanuu dandeenya. Waan akkasii sana ture jechaadha. Inni ammaa immoo ikoonoomii kenne market system development approach kan jennu jechaadha. Leelaan create parallel temporary market for service provision no. Fakkeenyaaf yookaan qorsa uummata bira qaqqabsiisuu yoo danda'e samuwaan gama sanaatii yookaan immoo qobboo irraatii yookaan calanqoo irraatii qorsa kana keessi achitti gurgurii yookaan immoo uummataaf raabsee nam tokko nam lamaa fi gabaa uumuu danda'a jechaadha. Sun immoo sustainably uummanni achi jiru yookaan immoo uummanni baadiyyaa irra jiru suni tajaajila argatu. Kanaafuu amma siistamii aksesii gochuu yookaan immoo karaa biizinesii karaa maarketii nama as jiru kana gidduu sun maaliif ta'a? Akka isaan gabaa yeroodhaan argatanii yeroo barbaadanitti akka argatanii fedhii isaanii irratti hundaa'anii akka isaan argatan gochuudhaaf market system development approach keenya kana irratti hojjetaa jira. Kanaafuu market system development approach kuni akkuma sanaa salphaasnii xiqqoo dheerina qaba. Doonanii nama tokko kun kenna waliin inni tokkoo fi fakkeenyaaf ISS project waggaa 5 kennuu jira.
Ini kene goli mo gara private sector kuno akor wadaga ke okor wadaga mo kuno wadaga PBO kan mo siran kuno wadaga total service warai mana tu terba isane rati mo agro pastoralist farmers namoota baay'eetu jiraachaa namoonni akka jireenyi yookaan immoo siistemii sana keessa warra jiranii guutuun irratti hirmaatu jechaadha. Inni tradishinaali immoo namoonni siistemii sana keessa jiran guutuun irratti hirmaatan yookaan nama lama irratti hirmaatan jechaadha. Which is not inclusive kan jennu sanaadha. Fuuchariin isaa kana fakkaata. Kii paraadiitiin fuuchariin isaa inni sun direct probabiliidha. Inni kun immoo wanta impactiin isaa short termidha. Sustainability. Private sector of keessatti naamatu gabaa keessaa baasaa fakkeenyaaf amma namni tokko asitti yoo qorsa nagalee yoo ta'e yoo bineensa qoricha daandii irratti goone assessmentii hojjenna. Kanaan dura riibsaan piroojeektii jedhanii akka raadiyoo hojjetaa dhiibbaa qajeelaa piroojeektii qabna akka kibbaatti hojjetee jira. Kuni istiraatiijii keenya keessatti portfooliyoo intervention yookaan immoo waan irratti hojjennu adda baafna. Engage goona private sector sana yoo design immoo baay'ee irraanfatameera. Qorsa akka barbaadeetti argatan yeroo barbaadeetti argatanii qorsa baay'ee qabanii argatan waan jedhudha. Research resultiin keenya kan arganne sanarraa hundeessanirra dhaabbanne map out potential market player joint partner kan akka warra watagaafaa barbaannee irra jira. Collect business profile kan nuti jirullee booddeerra partner identified based on their capacity and density. Capacity and density jechuun namoota aqilii qabanii fi irraatii immoo hojjetanii tajaajila irraa argatanii jira. Maaliif innaan wadagaan asitti dhufee akkamitti qorsa gurguratu goona isaanitti akkamitti gurguratu goona partner based warra kunirree qorsa irraa bitanii uummatatti gurguratanii incentive based yeroo system stability waan ta'eef waan kun gargaarin jiru waan inni yaadu jechaadha. Kanaafuu waan wadagaa inni booda warra dubbata. Livestock market system livestock yeroo hojjetu veterinary guddinaa equipment horsiisa vegetables agro-chemical supply godhu. Purpose isaanii partneriin qorsa quality qabuu fi affordable yoonee input akka isaan nuuf geessanii hundaa particularly PBO asitti qabnu jechaadha isaan bakka dhiyeessan gochuudhaaf jechaadha kana fakkaatu. ISSC nama gammaaf kennu hojjete build relationship is karoora keessaallee kana kan qofaadha tun taane taargeetiin keenya bara kan ammaa kilinika maano faarmaasii afurbannee irra sitti akka dadareetti lama akka beektaatti lama asitti immoo kilinika tokko banneera warra bara kana banneen dabalannee bara fitullee aga bisa deebii banuudhaan hin qabna. New outlet isaanillee warra saddeettan sunillee outlet tokko expand goonee yaadna. Private veterinary sanillee additional hin dabalannee yaadna. Tokko bara qabannaa yaadna. Kaan immoo warra ijaarannee yaadna. Progress update keenya gaa aga maatii waan hin goone DBB lama dadaritti DBB lama beektaatti. Klinika tokko asitti waan hin goone irraa jira. Kana gochuuf hin jedhin identify private sector goneerra warra incentive wayii kaasii warra qabanii livestock production market irratti hirmaachuu qabanii expand market goneerra warra garaatiin warra namna inni kana maaliif goneerra establish goneerra sana bichaallee tun taane necessary material yookaan immoo meeshoota baay'eetiin eeggifni goneerra kan akka clinical diagnosis and treatment godha. Microscopic and neural differential special level one of the specific clinical diagnosis. And in among them now today, body ali akamda hospital ka referee taanu yo referee demu laboratory kesan diga saaf ngani ilaalani wacce keessa jiru yookaan namichi dhukkubni ittiin affeektii ta'ee keessa ilaalani qorsa dhukkubinya ta'e kennuu miti. Livestock keessa jira hin jiru miti. Sarviisiin kun hin jiru jechaadha. Kanaafuu amma immoo saawwi faana waan loon tokko kan gadhabde baadiyyaatti kan narchiisu jira. Operation eessarraadha. Dhala namaaf garuu operation ni hojjetama. Kanaafuu yoo waan akkasii sanarra operational illee hin hojjechaa hin gaggeessu jechaadha. Kan illee fayyisuullee
yoo madaa'ee madaasan qorsama kan qoortuu maaltu waan akkasii jira tajaajila akkasiisanallee jechaadha. Kan biraa gawrammantiin gara private vaccination deemaa jira. Ani experience darbe keessaati gara Booranaa kanaati guutumaan guutuu warra private clinic kanaati faarmaasiin humnatti eegganna. Kanaafuu vaccination irratti illee engagement ta'ee yaada. Deworming external parasite control. ሌላ artificial insemination kan isaan kennan jechuudha warra private veterinary clinic kuni tajaajila akkasii irratti illee hirmaatu. Lammaffaa immoo livestock advisory and extension service kennu. Kaani kan dhumarratti nammadee roll out vaccination service if not deemed to be successful no. Tokko tokko yoo jiraate yaadanii gara private vaccination sanatti kennutti deemuu jechaadha. Yaa business of license business competencies kan namni jiranii kanaafuu kan qabatee function kennuutiin karaatiin wal qabsiifte Dr. Fayyee say something. Kun jalqaba waan ta'eef faamii Dr. Faamii waan guddaa darraa'ina waan takka gisee akkatti jabeessinee nuti ilaalle innis jabeessuu qaba galmaan ga'uu qaba hubannoo kennuu qaba. Tokkoffaa kiliiniikni kun kiliiniika mootummaarra qulqullinaan tokkoffa jeetii jaata yoo dhahitan osoo hin dhaqinu waan gisee viidiyoo isaa ilaalu kiliiniika nuti dhuma mootummaa qabnurra kiliiniika qulqullinaan tokkoffaati kan ulaagaa guuttate stiil kiliiniika taayipidii maayikirooskooppii qabu hin qabnu nuti hanga ammaati. Wanni ulfeessu akkasuma sheelbii akka bareeddummaa inni qabu wambarii bareedduu kiliiniikni kun qabu kiliiniikni keenya taayipii siinuu jechuudha tokko tokkotu guuttate dhugaa dubbachuuf dheeyxaniitis qaamni mootummaatis ilaaluu dandeessanii. Kanaaf faamiin wanta kana cimee waa hedduu irratti hojjeta kanneen saba talaalaa keessatti ittisaaf to'annoo irratti cimtee hojjechuu qabda tiriitimantii irratti fayyummaa isaa eeguu irratti fayyaa namaa eeguu irratti awwaarnasii kennuu qabda because dhukkubni 70 ol beeladarraa gara namaatti barumsa kennuu awwaarnasii keessaa hojii guddaa kan tajaajila hedduu sirraa eegamu. So ogeessallee fuuldura ni guddatta jeetii yaadu of jalatti maaliif namni wanta qabaachuu qabu gargaara qabaachuu qabu opereeshinii dhaabbiyoonitti deemtee nama kiliiniika san keessa siin taa'u qabaachuu qabdi hangana eega turree si garsiifne ati wantoota hafe katti guuttachuu qabu si kiliiniika bareedaa mana hojjettoota keenya laatee magaalaa Kirasijaa siif wantatee waan ta'e hojjettoota keenya bakka tajaajilli qaqqabama matooraati matoora ambulaansiin beeylada sibira bidduu waan hin jirreef deemtee yeroo isaan dhufanitti tajaajila guddaadha kan sirraa eenyu jechuudha. Meeshaalee guuttachuu irratti isaan hangana eegas gargaaran ati ulii kana ofii guuttachaa jira. Waa hedduu sirraa eenyu meebii amata dhufu gara taayipisiitti si ol guddise si arguu barbaada jechuudha. Waa hunda bitate. Maaliif dhugaa dubbachuuf akkuma sila jedhe kabareejii xiqqoo baay'ee gadi bu'aadha. Parsanta 50 gajjira. Akka aanaatti sir qofaan si fudhe malee yoon kan aanoota hundaa si hime baay'ee gana parsanta 30 keessa jira jechuudha. Parsanta 50 ol si hime jechuudha. So kanaafuu warri goolis hundinuu galatooma jechuun barbaada. Tajaajiloota sirraa eegamu kana abbummaadhaan qabattee guyyaa irraa akka itti fuftu kan musiiraan barbaada. Hedduu gammadeenis namni gisee gammadee beektaa hedduu waan dubbatu danda'u kan karoora biyya haaraa fuulduraatti yeroo guddaa amma hojii keessanii galla kan amma zoonii xiqqeessisaa ta'u naannoo dargana kan gurguune haala awwaarnasii kennuu dandeenyu naannoo sana akkasitti wannee dhukkuba kana to'achuudhaanis haala hubannoo kennuunis hara fuulduraatti ragaasaa qabichaa waliin deemne kana barattee agartan ta'a. Hedduu gammadee jira hedduu naasitooba naaf jiraadha yeroo jechuudha. ለፋርማሲዎቹ ደግሞ መድኃኒት ስለሚያስፈልጋቸው መድኃኒቶቹን ማቅረብ ያን የምናቀርበውን መነሻ ላይ በብድር እንዲሆን ማድረግ ከዛ በኋላ ያለው ግን ራሳቸው ፋርማሲ የሚሰሩት ልጆች ወይም ክሊኒክ ላይ የሚሰራው ልጅ በራሳቸው ጥረት እየሰፋ ከኛ ጋር ያለን ግንኙነት እየጨመረ እየጠነከረ እንዲሄድ ነው የሚታሰበው። እንግዲህ የእኛን ተቋም መናገር ያህል ፕራይቬት ካምፓኒ ነው። ከእንስሳት መድኃኒቶች ላይ የአግሮ ኬሚካሎች ላይ እና አግሮሲድ ላይ ይሰራል። በእነኚህ በሶስቱም ፈቃድ አውጥቶ ፕሮሰስ እያደረገ ያለ ስራዎች አሉት ማለት ነው።
በእንስሳት መድኃኒቶች ላይ ኦልሬዲ እያስመጣን ከቻይና ከህንድ እያስመጣን መድኃኒቶችን እየሸጥን ነው ያለን። ሌላው በተጨማሪ ደግሞ የኛ ተጨማሪ አድቫንቴጅ ያለን ከሌሎች አስመጪዎች ወይም ከሌሎች ሰዎች ማለት ነው እዚህ ሙያ ላይ ካሉት አንጻር እኛ የራሳችን ብራንቾች አሉ፣ 8 ብራንቾች አሉ። ይሄ ሌሎቹ የላቸው። ምናልባት ከነሱ ጋር ወስዶ የሚሰራ ነው የሚኖራቸው፣ ከነሱ ጋር ቅርበት ግንኙነት ያለው ነው የሚኖራቸው። ጥቂት በአግሮ ኬሚካል ላይ አግሮ ሲድ ላይ የሚሰሩ አሉ፣ እንደዚህ ብራንች ከፍተው። በእንስሳት መድኃኒት ላይ ግን በአብዛኛው ብራንች አይከፍትም፣ አብዛኛው ማለት ነው። ነገር ግን እኛ 8 አለ፣ በተለያየ ሀረር ላይ አለ፣ ጅንካ ላይ አለ፣ ነገሌ ላይ አለ፣ ያቤሎ፣ ሞያሌ፣ ቡሌ ሆራ፣ ዲላ እንግዲህ እነኚህ አሉ። በዚህ በተጨማሪ እንደገና ዋናው መስሪያ ቤት አዲስ አበባ ላይ ያለ አስመጪው ማለት ነው፣ አስመጪው ነው ይሰራል። አሁን እያደረግን ያለ ነው የራሳችን የምናስመጣቸውን እንሰጣለን፣ ወይም በተመጣጣኝ በጥሩ ኳሊቲ ያው መንግስት በኢትዮጵያ መንግስት የተፈቀደ መድኃኒት በማስገባት ማለት ነው። ሌላው በተጨማሪ ደግሞ ከሌሎች አስመጪዎች ማምጣት መቀበል መግዛት ስለምንችል ከሌሎች አስመጪዎች ቀጥታ እንገዛለን። ቀጥታ ገዛን ማለት ወጪ እንቀንሳለን ማለት ነው። ይህ ማለት ሌላ ሰው ከሆልሴለር ከገዛ ሆልሴለሩ ከአስመጪ ገዝቶ አስመጪው አትርፎ ሆልሴለሩ እንደገና ገዝቶ ሆልሴለሩ ደግሞ እንደገና አትርፎ ነው ለታችኛው የሚሸጠው ማለት ነው። እኛ ግን ቀጥታ ከአስመጪ ከገዛ ነው ዋጋው ይቀንሳል ነው። ምናልባት በአጋጣሚዎች አንዳንድ የሀገራችን የገበያ ሁኔታ ትንሽ ተለዋዋጭ ስለሆነ የዋጋ ፍላክቹዌሽን ሊኖር ይችላል። እኛ ስንገዛው መነሻ ላይ ያለው ችግር ሊያጋጥም ይችላል። ከዛ በተረፈ ግን አሁን እያደረግን ያለው ሁለት አይነት ነው ማለት ነው። አንደኛ ከሌሎች አስመጪዎች ያላቸውን ሪሶርስ እየተቀበልን ለየጣቢያዎቹ እንልካለን። አንደኛ ለራሳችን ጣቢያዎች 8 ጣቢያዎች አሉ። ለነሱ ሁሉ 4ቱ ሆልሴል ናቸው፣ 4ቱ ሪቴል ናቸው። ስለዚህ ሆልሴሎቹ ሪቴሎቹ በአካባቢያቸው ያለው ገበያ ፕሮቫይድ ያደርጋሉ። በዚህ ዙሪያ ደግሞ ጎል የራሱ ፕሮጀክቶች አሉ። ፕሮጀክቱ ባለባቸው ኤሪያዎች ላይ እኛ ያለን ሱቆች ወይም እነኚህ ፋርማሲዎች ሆልሴለሩ ሪቴለሩ አገልግሎት ይሰጣሉ ማለት ነው። ይህንን አገልግሎት ሲሰጥ ከጎል ጋር ልዩ የሚያደርገው ለሌሎች በግልም ቢሆን እናበድር እንችላለን፣ እናበድራለን፣ ባለን ሪሌሽን ነው የምናደርገው። አሁን ግን ከጎል ጋር ሲሆን ጎል እንደ ፕሮጀክት ይዞት የመጣው ስላለ እነኚህ ሰዎች ከጎል እና ደግሞ ከመንግስት አካላት ተመርጠው እነኚህ ልጆች ቢሰሩ በግላቸው ሌላ ስራ የላቸውም፣ ይህን አገልግሎት ቢፈጽሙ እዚህ ቦታ ላይ ደግሞ ለአገልግሎቱ የሚያስፈልግ ተፈላጊ ምቹ ሁኔታ ይተነተናል። ወደ እያንዳንዱ ቃለ የራሳችን ሲሆን ግን ብዙ ነገር እንቀንሳለን። የሌላ ኮንሶሜትር ከዛ በኋላ እንዲህ አይነት ስራዎችን ለመስራት እንደገና ሌሎቹ ደግሞ ከአዋሽ ባንክ ጋር ባለው ሪሌሽን መኪናዎችን በቅርብ የማግኘት እንችላለን። በቂ ከሆነ አቅሙ ካለ ያን ያህል የመቀበላት ምክንያቱም ትራንስፖርት ካንቀሳቀስ የሚያወጣው ወጪ ስላለ ያንን የሚያሳካበት ካለ እሱም ሁሉ ለማድረግ እቅድ ይዘን እየሰራን ነው ያለነው። አሁን ዛሬው እንግዲህ ያገናኘን የክሊኒክ ሰው ተስፋ ይቆርጥብናል። የእውነቱን ነው የምነግራችሁ። እናቱ ቢዝነስ ይነባስ ከተሰው ፕሮፊት ቤት ወዱ ቢዝነስ ያከሚ ደብል ነው መልፋት ያለብን ላቅ ማድረግ ያለብን እንኳን ራይ ገቴች ቢቱ። ስለዚህ ይህንና አውቱን ካልኩሌት እያደረጋችሁ በደንብ መስራት ነው የሚኖርባችሁና ይህንን ካላደረጋችሁ ነገ ጠዋት ትደናቀፋላችሁ። አከሰሪን ታኔ አራ ኤክስፔክቴሽን ዳባህና ማሪ ኑራ ኡማኒ ኦምቢያቱ ባይዝ ኮሚኒቲ ነው ዳሙ ከሲለት ያስ ስለዚህ ኡማኒ ማሩ ራይ ገታ ሰርቪስ
sinema. Kanaafuu waggaa dhufu yoo rabbi jee faamiin kilinika biraa expand godhee ijoollee lamaan turis faarmaasii expand godhee jechuun irraa akka dhaabbataatti faarmaasii amma baroota dabre fireefsaadhaan faarmaasii sagal bannee jira. Aanaa sagal irratti aanaa lameen irratti waggaa furtiidhaan faarmaasii biyya qabnee yaadna sagalii fi afur. Kanaaf tootaalee hanqaneen akka godinatti faarmaasiin jiraachuu danda'a. Garuu isin akka nama deeggaramee fi akka wanni biraa irraa eegamutti hojii sagaluu isin irraa eegamu. Kanaafuu wantoota isin deeggaruu qabnu nuti gama godinaatiin akka dhaabbata akka aanaatti siistama keessatti isin hojii jiru. Kan kunimmoo carraa guddaadha isin dhugaa dubbachuu. Kanaafuu isanitti akka hojjettanii if jijjiirtanii uummataaf immoo sarviisii affordable price ለኮሚቴ እንዲሰጡ ይጠበቅባቸዋል ማለት ነው። ቴንክ ዩ ጀነራላይዝ ለማድረግ ነው ፊድባክ ወለድና